Ati jedhe. Kophee laphee. Qalladdi. Jedhe. Ani siin jedhe duratti biyyattiin nama jedhame viidiyoo. Kottaa sana bishaan irratti naqu. Rifattee? Rifattee? Arabasumaan illee ani illee qal'aa rifate. Viidiyoo kana qayyareera. Viidiyoo. Tanii nagaadha hordoftoota kiyyaa akkasuma hordoftoota maartii jirra jirtanii fayyaa keessanii har'a eessatti argamtaa jechuun keessan ooluudha. Egaa yeroo tokko tokko manaa babba'uun gaariidha waa baay'ee nama dagachiisa sammuu firii nama godha. Egaa mee har'a immoo jechuudha egaa ishiin immoo piraankii ajaa'ibaa tokko narratti hojjettee na rifachiistee jirti jechuudha. Innis akkuma isin laaltan jechuudha warroon hin laaliin galaa laalai piraankii maartiin irratti hojjette jechuudha. Maartii tuubii irraayis argachuu hin dandeessu. Amma buna daffistee jirti. Buna daffistee anis ka har'uma mana ishii dhufee buna nu daffistee jirti. Nyaata dhiyeessaa jirti jechuudha. Amma harka na dhiqachiiste. Harka dhiqannee nyaata kana fiduu deemteerti. Yoo ishiin amma nyaata kana fiddee dhuftanis piraankii ajaa'ibaa wayiitifan qophaa'e jechuudha. Maalidha? Yaaduma viidiyoo hojjenna seeti jechuudha. Ishiin kaameraa afootti ani immoo in haasofnaa akkanatti mana maartee dhufee kana kana jedhee yeroon haasa'u akka waan argitanii tinna jedhee wayii akkasittiin bakka tinna jedhee ukamee akka tokko ta'ee bakka wantoota garaagaraa akka ishiin argite rifattuun taasisa. Mee miirri ishiitti dhaga'amu miira akkamiiti? Nu faanuma turaayi akkasumas immoo jechuudha maartii tubee jajjabeessayii laayikii sheerii koomentii godhaa fi Adaraa isiniin jechuun jaaladha. Egaa liivillee yeroo tokko tokko yoo ishiin liivii dhufte laayikii sheerii godhuudhaan liivii ishii jala turuudhaniif haala saniin xiqqoo ishii yuutuubiin ishii irraa turte waan ta'eef kanaafuu yoo jajjabeessitan yuutuubiin ishii iddootti deebi'uufii danda'a isiniin jedha. Kana fakkaata. Wal haa jajjabeessinu wal malee homaa hin qabnu amma garuma piraankii kiyyaatittan deema egaa biddeen fiddee dhufti biddeen kana nan nyaadhaa hanga muraasa nyaachaa in haasofna san booda nyaadhee ka'ee tantin akkana jedhee wayii na rifachiisa jechuudha na rifachiisa mee waan ishiin jettu nan laala wajjumaan turtii taasisna turtii kee nu faana ta'aa isiniin jechuun jaaladha. Kaameraa maa batte jechuun keenoo. Ma viidiyoo jenna? Eekaa har'a mana kee dhufee nuun argitu manuma kee akka dhufne. Wii gurana wayyuu yeroo midhaan nyaannee wayyuu. Laakamuma haasofna. Nyaachatuma haasofna nyaanni fuulli. Nyaachaa hin tola. Nyaanni fi fuulli dhosaan qabu jedhanii kootti. Nyaanni fi fuulli dhossaan qabu. Hordoftoota kiyya akkuma na argitan har'a mana maartii yuutuubii jirra. Egaa aadaan keenya buna walii danfisuudha. Akkasumas immoo waan qaban waliif kennuudha, waliif laachuudha waan ta'eef ishiinis akkuma aadaa keenyatti jechuudha buna waliif danfisuu waanuma jiru. Nu simattee jirti. Koottayii biddeen kana waliin haa nyaannu, waliin haa dhugnu isiniin jedha. Kana fakkaata. Kookkaa dafi. Kana fakkaata hordoftoota keenya. Egaa namni walitti dhufuunis barbaachisaadha. Wal barachuun gaariidha. Yeroo rakkootis namni akkuma yeroo kaanii wal bira ta'uuntu jira. Waan hundumaafuu namni yoo walitti dhufe waa baay'ee walirraa barata. Isinis laayikii sheerii gochuudhaan koomentii gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Keessattuu ana na jajjabeessaa maartii tuuppii jechuudha. Innaa jajjabeessaa isinitti hima. Laayikii sheerii koomentii godhaa fi yeroo isheen liivii seentus yeroo tokko tokko liivii seenti yeroo san san jajjabeessa isiniin jedha. Kana fakkaata amma kootta gara biddeen keenyaatti deemna. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Garuu midhaan nyaachaa viidiyoo waraabuu shaggaa ture. Maal rakkoo qaba? Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Maal kan hin nyaanne jira. Warroonni immoo biyya alaa jiran kun jechuudha. Yoo kophaa taa'anii nyaatan hin yaadatu jechuudha. Jechuun mana namaa mana walii dhaqanii buna dhuguu, akkasitti gabataa dhiyeeffatanii wajjin nyaachuun kun aadaa biyya keenyatti waan ta'eef yaadatu jechuudha. Of yaadatu. Kanaaf Sirriidha. rakkoo hin qabu. Anillee baay'ee gizeen achi jiru san waan baay'ee yaadadha. Kophaa kiyya hiriyoota kiyya waamee, buna danfisee waamee wajjin akkanatti doonanni jedhee jira. Naa kanaaf shaggaadha. Maal hojjenna viidiyoo? Kan jedhe loollee. Ani immoo bishaan asii jedhee birraafadhee bishaan dhugu. Maal ta'a? Laphee naa qabi, laphee. Waqti dhugee bishaan dhugu. Warqee kottu, mucayyoo tana ittiin jedhe. Kophee laphee. Kottu, laphee dhugu. Basumaa. Mucayyoo qalladdi taate. Jedhee. Ani siin jedhe duratti ittiin nama jedhame viidiyoo. Kottu sana bishaan irratti naqu. Mee ija? Rifattee? Rifattee? Ara Usmaan, indee ani indee qal'aa rifate. Viidiyoo kana qayyareera. Ee, viidiyoo waraabaa. Atillee prank taate. Duwwaadha ilaan jettee dheeni. Bishaan ittiin kennitu dha. Kana fakkaataa, hordoftoota keenya, arti rifattee jirti, prank kiyya naa tasaa ka'ee. Ani nan rifadhe, bishaan na fide jedhee biraan godhadhe, kottu kottu kennaa jennaan bishaan dagadhe jechuudha. Innaa ittiin jedhe. Beekatuma afaan dagachiise. Beekatuma waanum bishaan asin godhii ittiin jedhee laata jetti jedhee, beekatuma afaan irraafachiisee dahi. Waaqa, ani sirri rifadhe, basuma ani waan akkanaatiin. Kana fakkaata, hordoftoota kiyya, naa tasaa ka'ee. Maal qaana'aa ta'e nyaadha waan ta'eef tinneedha haa. Qaana'aa nyaattee eeggachaa nyaata itti jechuu jammar, nyaanni fi fuulli dhoksaa hin qabu. Bakka kamittuu nyaachatuma dhugaatuma, namni nyaatu malee dhugu malee hin jiraatu. Kana fakkaataa, har'a sister ishii wajjiniin prank godhee jammar. Ishiin hin dandeetne, viidiyoo hojjechaa jirtu jette, akkana laalta kaameraa arginaan rifattee duubatti deebite jechuudha. Dura bishaan naa kennuu dhufte ta'e hin beeku jechuudha. Kana fakkaata. Prank ajaa'ibaatiin hojjedhe irratti naasa isaa ka'ee rifachiise, garuu dhiifama. Lulachuun rifanne akka malee. Sorry, natti hin gaddini siin jedha. Nagaan nu tura.